Al-amru bisuhbati al-akhyaar. Saahiba gaarii filachuu. Saahiba nagayaa filachuu. Irra guddaa khasaaraa wanni fide namni kun salaata dhiisuu, ilmii barachuu, bika kheyrii ooluu dhabuu, rakkoon guddaa ka fidu jiru saahiba sharriiti. Namni nama gartee saahibuu qabu laallachuu qaba. Ajaja kuni gartee ajaja Rabbii subhaanahu wa ta'ala ajaje. Rasuulaan salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Wakadhalika nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni ajaje. Aboo nama gartee saahiba godhattu waa'eela godhattu laalladhu ajaja shari'aati. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jeen Rasuulaan wasbir nafsaka ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi. Obsi warra halkanii guyyaa taa'ee zikrii godhu. Warra akka Suhayl, Ammaar ibn Yaasir, Abdullah ibn Mas'uud, Ahlu Suffa warra kana hojii taa'ii zikrii godhu. Warra kana saahiba godhadhu. Obsi waliin walaa tuxii. Tanaaf falaa tuxii jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala walaa tuxii man aghfalnaa qalbahu kana ka gartee qalbii isaa cufne ka qalbii isaa haqarraa meeysine wattabaa hawaahu fedhinnaa lubbuu isaa jala deeme ka waan gartee lubbuun isaa feetu malee hin goone kana an dhikrinaa quraanarraa waa hedduurraa garagale kana wattabaa hawaahu wa kaana amruu furxaa Amriin isaa daangaa tarkaanfachuu. Amriin isaa baaxil dalagu. Amriin isaa salaata dhiisee ganda keessa taa'u. Amriin isaa ilmii barachuu diduu. Amriin isaa ganda keessaa maalaayaanii irra taa'u. Tanaaf amara bisuhbati al-akhyaar ajaje waa'eela nagayaa godhachuu, saahiba gaarii godhachuu, saahiba bu'aa sii qabu jala deemuu. Saahiba sharrii dhiisuu. Duuba waan ajaa'ibaa waliin ja'an illa almuttaqiin nama Rabbi sodaatu yoo taate malee. Warri Rabbiin sodaatu saahibni gartee nagayaa kheyri si ajaja khay masgida dheeynaa siin ja'a. Khay ilmii barannaa siin ja'a. Irra guddaa halaaka wanni fide gartee waa ela. Saahiba. Dubartii namni jallisu geelee isiiti. Dhiira wanni jallisu saahiba isaati. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laa tusaahib illaa mu'minan walaa ya'kul xaa'amaka illaa taqiy. Laa tusaahib illaa mu'minan illaa musliman hin jedhe. Illaa mu'minan mu'min. Ladii aamana billaahi wal yawmil aakhir. Mu'mina gartee badiin daleen. Mu'mina gartee qalbiin isaa masgiida rarraate. Ka gartee gizee azaane gartee cufa masgiida dhufee salaatu. Ka salaata gartee yeroo salaataa eeggatu. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa. Walam yaqul alal muslimiina hin jenne. Alal mu'miniin. Laa tusaahib Illaa mu'minan nama mu'minaa nama iimaana qabu ka sirra jabaa malee hin saahibin. Eeggadhu sin halaakini sin balleeysin jiruu tee hin balleeysin dardarummaa tee hin balleeysin. Almar'u alaa diini khaliilihi alaa diini khaliilihi yaani alaa xariiqihi wa alaa xaa'atihi wa alaa suluukihi. Namni saahibni isaa hattuu hattuu ta'a. Ka saahibni isaa shiishaa fi jimaa qama'uu malee bu'aa hin qabne illaa kana godhuu malee salaatan dhufu, ilmiin baratu, dalagaan dalagatu, sa'a 24 jimaa nyaachuu. Adaa musiibaa eedan bilaa shakki bilaa shakki shakkii takka malee. Balaadha wanni ati deemtuun. As deemii baradhu. As deemii salaati. Achi deemii dalagadhu. Billaa aleeyk. Wanni ganda keessa teessu takka hin jirtu. Idan wajaliisul khayrii mufiidun daa'iman namni khayrii kaati bira teessu saahibni gaariin ka Rabbi sodaatu muuminni gartee rasuulli jeesan salawaatu rabbi islaamu alayhi laa tusaahib illaa muuminan ka jeesan jaliisul khayr fakkeenya godhe rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi mathalul jaliisu saalih kamasalil miski akka miskii gartee urgaa'uuti ammaa sii kannu. Amma irraa bitachuu lama. Amma ammoo hadiyyaa sii kannu. Waa sadi irraa harkatta. Wa ammaa jaliisu sharri, saahibu sharri, badaan hamaan mujrimni kanaafiqil khiir, akka nama tumtuu gartee sibiila wayta wanni gootu waan buuftuu inni baasu, waan baasu san ammaa ibiddi isaa san billi jee huccuu sirra gubuu, ammaa ajaa waan achirraa bahuun gartee galu. Ati idan saahibni kee ka ati bira teessu faayidaa takka hin qabu, bu'aa takka hin qabu. Ilmii barachuu sitti hin dhiisu, masgida dhufuu sitti hin dhiisu. Maaltu haaree asiin jaa, oduu talaantalaa oolu, oduu tumaa oolu, wanni biraa takka hin jirtu. Tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala zaalima gartee duniyaa tanarratti sheenaa inni sheena'uu taa'u. Namni gartee saahiba isaan laallatiin, waa'ee lallaallatiin, eenyu jalaan deema jee, eenyu wajjin deemuu qabaa. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi sahaabaa ergamaa Rabbiitiif fileef warra nageeyaa, warra sirritti waan inni jee fudhatu fileef Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan ويوم يعض الظالم على يديه، guyyaa gartee zaalimni، المجرم، الكافر، المنافق والظالم، quba isaa if nyaatu. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Way silaan karaa rasuulaa deeme, way silaan karaa ergamaa Rabbii qabaadhe, way silaan gartee warra darasaa jala gartee deeme, warra masgiida deemu san jala islaa deemee salaatee galee maal qaba? Silaan taa'ee ilmii baradhee maaliin qaba? يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Wayyaa sheenaatoo, silaan abalu saahiba godhachuu baadhe. Aboo isaan nattabate, isaantu nattabate. Aboo waan ati na goote moo, aboo waan isaan na godhan moo ja. هل ينفع هذا؟ Dirree qiyaamaarra si fayyada? Sin fayyadu, bu'aatiin qabu. لقد أضلني عن الذكر، أي عن القرآن. Qur'aan irraa bar na dhorke kanii silaa nagayaan baradhu. Yaa buleessuu, haman meeqaan as jira, guyya tokko gartee waa takka barachutti hin jiru. Ka ammaan tana masgiida kana dargaggeessi guyyaa dalagatu, ka guyyaan dalaganne ganamarraa kaasee ilaa galgala darsii baratu, ka guyyaa dalagatu gartee galgala dhufee madrasaa kana guutee aliif irraa ka'ee qara'u jiru, qaayida nuuraaniyyaa barachuu jiru, ka shamarran masgiida kana keessa bikkar ta'aa dhaban, dubartii 270 ol dallayatti jaarre, dargaggeessa dallaya jaarre, dallaya kanaan cabsee seena yoo jette uummata ka ganda keessaa gartee balaa malee hin qabne, ati atuu si boojiinee ganaa shanshalata sittiinee as finne. Waan biraatiin yaadan jiin, waan takkan fiddu. Nagayaan harka kan si himne nuti, nagayaan harka kannii koo salaatii koo ilmi baradhu. Kalaas, tanuma dubbiin. Kana achitti moggat achi beetiin oowwa gallakkisee jette, oowwa biraa si gallakkifne nuti asii achi akkasin beek. Harka kannii dafii as deebi. Tanaaf ومن الناس ناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر. نعم، ustaadonni kee, sheekotiin teenya مفاتيح الخير ta'uu qabdan. Hin sodaatinaa, duduban je'inaa, barsiisaa. Alhamdulillah, warri gartee aliif irraa kaaftanii soddomman asi buuftan, قولوا الحمد لله. Rabbi galanne haa gahu. Alhamdulillah jee, wanni kanaa ol hin jiru. إذن أنت مفاتيح الخير تي، بالله عليك، مفاتيح الخير تي ومغاليق للشر. Nama gartee miftaa qulfii kheyrii banu ta'e, nama gartee qulfii sharrii cufu ta'e. Nama gartee miftaa qulfii sharrii banu hin ta'in, ta qulfii kheyrii cufu hin ta'in. Idan saayimni kee wooma lama waan fakkeesse. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, saayimni kee gaariin si laala, waan sirra jiru. Ati daawwitii tana if laalteeti addarra waan si jiru, hidhii keetirra waan jiru, funyaan keetirra waan jiru laaltee firraa fuuta. إذن المؤمن مرآة المؤمن. Muuminni daawwitii muuminaati. Yoo ati jarjara qabaatte, saayimni kee si bira taa'eeti, abooni jarjartaa bikka tana dogongortee gattaa'i siin jaa. Saayimni kee gaariin kaanoo badiirra odoo jirtuutti si dhiisa, itti si dhiisa, halaaka keessa gartee si dhiisa jechuudha. Ka si jaalatu ka gartee wanni ja'u sitti hima haqa. Aboo wanni tun sin baaftu. Biyya tana dhuftee mi'ee. Obboleessoo, yoo nama gartee alaa si gargaaru qabaatte, ganamarraa ilaa galgala darsii deemtu tana baradhu sin ja'a. Yoommoo nama si gargaaru hin qabaanne, deem guyyaa gaarisaa keessa fifiigi dalagadhu, walau bishaan gurguradhu, galgala koottuu baradhu sin ja'a. Dardarummaa ta'e waan hin taanetti hin fixin. Maalaa yaanitti hin fixin waan sin fayyadne irratti. Itti fayyadam yeroo ta'e siin ja'a. Tanaaf المؤمن مرآة المؤمن. Mu'minni hadiisa gartee riwaaya Abu Daawud, Ibnu Hajar Hasan godhe. Hadiisni Hasan. المؤمن مرآة المؤمن. Mu'minni mu'minaaf daawuti. نعم والله. Mu'minni mu'minaaf daawuti. Shakkii takka malee. Idan duuba saahibni kee jabaan, saahibni kee mujrimni smartphone. Saahibni kee badaan بدون شك, shakkii malee, social mediaan bu'aa inni buusurra sharrii inni qabu hedduu. Waan achirraa laale, waan guyyaa laalee, waan faranjiin prank goote inni gabbee tara takka dubrarra prank godhaa, tara takka kaan irra prank godhaa, prank jaahilaa, prank wallaalummaa ta waan takkan beey, prank ganda daaraa gootu, prank jaabarsan wanuma fidee bar, numa fiddee bar. لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر، ذراعا بذراع، لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. لتتبعن سنن من كان قبلكم. Sunnaa warra isin dura jala deemuuf teessan, dhundhummee dhundhummee, tarkaanfii tarkaanfii, osoo goda wakkallee seenanii jala seentan. Eenyu yaa Rasuulallah? Yahudaadha jennaan, silaa eenyu re? Eenyu silaa eenyu yoo Yahudaa fi Nasaaraan ta'in? Bal riwaayaa Ibn Hibbaan irratti hadiisni sahih, Albaanii sahih godhe, لو جامع أحدهم أمه على الطريق لجامعتموه. Gartee jimaa'ii itti gootan. Osoo tokkoon isaa karaa irratti haadha isaatti wal qunnamtii saalaa badiitti dalage, isinilleen gartee ni mokkorreettanii itti gootan. Silaa karaa irratti ayyoo ta'e fiddee. هذا أكبر مصيبة arguuf teessa. 5G fi maarreen kun haaseenu baadiyyaa, prank baadiyyaa warri keenya dalaguu taa'u arguu teessaati. Amata 5 10 booda waan addaa arguu teessa. ترى العجب العجاب, waan addaa. Tammoo warra magaalaa irraa dadhabne tana baadiyyaa gaafa gasseente الأمر أشد, irra hamtu. Irra hamtu. Idan namni biyya tana dhufte, dargaggeessi, shamarran, gizee dhuftan warra bira ooltan laalladhu, nama bira teessu laalladhu, ka wajji deemtu laalladhu. صاحب الصلاة, warra Quraana qara'u, warra ilmii baratu, warra salaata masgida dhufu, warra kana wajji, warra kana jala deema. Warra kana jala deemaan gaaga'emina. Warra gartee dubartii harkarra kaayatee danqaraa kana keessa deemu, fooqii jala dhaabbatu kana maal biraa goota? Maal biraa goota? Warri kun warra halaake, warra gartee jiruu isaa taphate, warra umrii isaa balleeyse. Saahibni sadii, saahibni sadii. Tokkoffaa صاحب المنفعة، وصاحب اللذة، وصاحب الفضيلة. وأما صاحب المنفعة, saahibni faayidaadha, yoo ati qabeenya qabaatte, yoo ati gartee aangoo qabaatte, yoo ati kabajaa qabaatte, si fayyadama. Arraas ni gootaaf, kiraa manarraa kafalta, barcaasaatti goota, waan fedhu cufa ni gootaaf. Guyya tokko akka nasiibaa waan siin jedhu, mee hajaa takka qabaa, maallaqa naa liqeessii siin jaa bar. Guyyarraa waa gootaaf, lakki maallaqa hin qabu dhiyoo tana, maallaqa gartee gaaf biraatiin sii kan. Eega guusan inni adawwii si godhate laal. Eega guusan adawwii si godhate. Ati isan beeytu, ni sin beeku, adawwii teeti wuli harkaa deemfedhu, bikka deemu suma haasawa oosan namaa oo qorqodaadha. Liqiin gaafadhee irraa dhabee barjaa. يا أخي, ka guyyuu sii kannaa oloo. أنت صاحب المنفعة, saahiba gartee faayidaa teeti. Faayidaa tee qofa laalta. Gaafa faayidaa tee dhabde, saahibummaan qabdu, waayilummaan qabdu, kutte bira takka. صاحب اللذة jedhaniin qalamadaa. Saahiba gartee waliin buhaaran. Kunillee ni dhufa, kunis ni dhufa, wal bira tatta'an, kunis oduu haasawaaf ni kofolchiisa, kun taa'ee dhaggeeffata, kun kanan fayyanne, ati isan fayyanne, inni isin fayyanne. Illaa waliin qaaxiraa bulu, illaa waliin yeroo fi dabarsuu, yeroo taphachuu. Yeroo teessan gubu bakka tanumaa wanni biraa. Ballaa salaatatti hin dhufan. Ilmiin baratan waa takka. Saahiba akkanaa kana ka ganda kana keessaa shakkii takka malee. Kaan kaan buhaarsaa maaltu haarea? Warri maarree maarree achii kaas oduu taan qaba achii kaas ta miila hin qabne mataa hin qabne oduu majhuula gamaa gamana fuudhee olii gadi hin deemu. Kun kana hin fayyanne kunis kana hin fayyanne. Waa takka wal hin fayyanne isin lachuu illaa yeroo walirraa fixuu malee. Ta Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laa tazuulu qadama abdin hattaa yus'ala an arba'a. Waan umrii fi maafnaa umrii tee maaliif fixxee dardarummaa tee maaliif fixxee tus'al yawma alqiyaama. Sadaffaa saahibni sadaffaadha saahibul fadiila kun ka gartee ka shari'aan gartee saahiba horadhu siin jette rajul mu'min ka gartee kheyri si ajaju hokkara masgida dheyna deemnu eega guyyaa isa saahibderraati masgida salfii duraa si teessisa quraana qara'i siin jaa deem darsi dheynaa siin jaa deem akkana taanaa siin jaa kheyrii irratti isaa hojii teessu qaala Allahu qaala rasuulu xalaas dhumatti hanqisu.